بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega Rabbii keenna faarsinee, salaataa fi salaama nabiyyii keenna irratti buufnee, alayhi salaatu wassalaam, darsii keenna darsii Ramadaanaa darsii 21 amma jala qabna. Rabbiin khayrii duniyaa aakhiraa nu haa qunnamu. Darsiin 21 akhxaa'u wa naqaa'isu yaqa'u fiihaa ba'du saa'imiin, dogoggora waan sooma kana keessatti namni dalagu, waan tokko tokko waan gartee nama soomu kanaaf hir'inna qaba, waan ulamaa'iin dubbatantu jira, ka namni soomu kuni gartee eeggatuun barbaachisu. Waan san irraa mee wal yaadachiifna. Rabbiin nama dogoggora irraa goree waan khayrii qabaa waan rasuulli dhufaniin dalagu jizee cufaahu Rabbiin nu haa taasisu. Khaxa'a kanarraa waan ulamaa'iin dubbatanirraa tokkoffaa, namtichaan ibaadaa irratti gara galu, ibaadaa dalagu ji'a Ramadaanaa kana keessa akka gaarii, namichaan ji'a Ramadaanaa kana keessa salaata salaata, Qur'aana qara'aa, ibaadaa waa hedduu dalaga. Yoo Ramadaanni bahee achumatti dhiisee biraa deema. Kuni dogoggora jiru irraahi. Rabbiin kama Ramadaana keessa isa gabbarantu Ramadaana boodallee ka gabbaramu Rabbuma sanii. Eega gartee nafsee isaa irratti leenjisee Ramadaana keessa ka salaatu taate, eega Ramadaanni baheellee salaatuma isarra jira. Eega Ramadaana keessa Qur'aana ka Rabbiif qara'u taate, Rabbiin sun ima jira. Ji'a Ramadaanatu dhume malee jiini kuunillee kama Rabbiiti. Eega Ramadaanni bahellee Qur'aana san qara'uu qaba. Kanaahuu miti, gariin namaa wayta awwalaa Ramadaanni seene mirqaanaan salaatatti garagalee, mirqaanaan Qur'aanatti garagalee, mirqaanaan ibaadaa Rabbitti garagalee, wayta ashral awaakhir ta kheyriin guddoon keessa jirtu, ta Rasuulli akkaan irratti kaasan dhufte, ceem'ee gartee hifatee hagasumatti haguma dura dalage dalagee gartee maayyii kanarratti dhiisa. Kanaafuuhuu Rasuulli hedduu irratti kaasanii gartanii ashral awaakir kana saamadhaa Rasuulli jedhaniitiin jiranii, alayhi salaatu wassalaam. Ufiillee akkaan gartanii ka itti jabaatan tahanii ashral awaakir san keessa jirra. Ashral awaakir kanallee keessattillee ibaada irratti jabaatuuf barbaachisaadha. Akkuma san yoo Ramadaanni bahellee Rabbiin kama Ramadaana keessa gabbarantu Ramadaana boodallee isuma gabbarama, irratti jabaatuun barbaachisaadha. Khaxa'ni tokkoffaan ulamaa'in lakkaawan khaxa'a kana, Rabbiin irraa nu haa tiisu. Wanni gartee khaxa'a dogoggora jedhanii ulamaa'in lakkaawan ka lammataa, namtichaan sooma kana soomu nyaata dhiisee, dhugaatii dhiisee, waan ruuhiin isaa jaalattu ka duraan isaan isaa halaala tahe hedduu dhiisee soomutti jira. Kanaahuu waan biraa waan Rabbiin wayta Ramadaanan tahinuu irraa dhoorge, akka nama hamatuu, akka nama walitti oofuu, akka kijibaa, akka nama arrabsuu, akka dhara dubbatuu, akka zulmii namatti dalaguu, akka musalsalaa fi muuziqaa gartee jala deemanii waan adda addaa waan Rabbiin haraama godhe, kaan ka laaluun dhoorgaa tahe ijaan laaluu, kaan gartee gaa harkaan dalaguu, afaaniin dubbatu, waan kana cufarraa hun soomu inni. Wanni inni irraa soome maali? Nyaataa fi dhugaatii qofa. Kanaafuuhu waan akkanaa kanallee eeggatuuf barbaachisaadha. Namtichaan eega ka soomu taate qalbii isaatiin soomu, arraba isaatiin soomu, harka isaatiin soomu, woma Rabbiin dhoorge cufarraahuu uf qabee dhiisuu qaba. Eega Rabbiif jecha waan duraan isaa halaala tahee ka dhiisu taate, waan Rabbiin duraa irraa isa dhoorge hagas caalaa gartee gaa jajjaba. Rasuulli jedhaniitiin jiran, alayhi salaatu wassalaam, "Man lam yadac qawla azzuuri walcamala bihi falaysa lillaahi haajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah." Namtichaan dhara dubbatuu dhiisuu hin dandahin, ka dhara dalaguu dhiisuu hin dandahin, Rabbiin nyaataa fi dhugaatii dhiisuu isatti hajaan qabu. Gartee dhara dubbatuu fi dhara dalaguu dhiisaa jedha Rasuulli, alayhi salaatu wassalaam. Sadaffaan dogoggora gartee namni hedduu keessatti argamu irraa salaata dhiisuudha. Amrii salaataa Rasuulli jabeessaniitiin jiran, alayhi salaatu wassalaam. Salaanni gartee wanni Islaamaa fi kaafira addaan baasa, wanni Islaamummaa fi kufrii hedduu jiru salaata jedhaniitiin jiran Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Salaatni gartee eega shahaadaa lamaaniiti, wanni guddoon namni Islaamaa dalagu salaata. Namtichaan ufii sooma hin sooma, kana waliinuhuu salaata dhiisa. Yookaa rafeetiin in yookaa halkan hirriba taphataa bulee, halkan taa'aa bulee, fajri ka jalaa taru taha. Yookaa salaata kana jamaa'aan hin salaatu, yookaa waytii isii irraa akkarsa, yookaan mulumaahuu hin salaatuu ufii sooma hin sooma. Kunilleen khaxa'a gurguddaa gartee nama soomurraa argamu. Namni hedduun sooma, ummanni ummata mara sooma, ummata waliin sooma, kanaa salaata wayta adda deebi'e hin salaatu, yookaa hin rafa, yookaa gartee gaa taphatti waytii dabarsa. Waan akkanaa kanallee irraa eeggatuun barbaachisaadha jedhan ulamaa'iin, akkuma Ramadaana keessatti eeggata wayta biraallee. Afraffaan khaxa'a hedduu Ramadaana keessatti argamu irraa salaata taraawiihaa dhiisu, yookaa salaata taraawiihaa imaama waliin itti seenanii daddafanii biraa galu. Rasuulli jedhaniitiin jiran alayhi salaatu wassalaam, namtichaan imaama waliin haga inni geessutti dhaabatee salaate akka nama halkan guutuu salaateeti jedhaniitiin jiran alayhi salaatu wassalaam. Thawaaba hagana gahu kana eega ka salaatu taate uf jalaa dabarsuun hin barbaachisu. Waan kanallee haga dandeettiitiin namni marruu eeggatuun barbaachisa. Salaata taraawihaa Rasuulli irratti kaasaniitiin jiranii, Ramadaana keessa namtichaan dhaabate haala ka Rabbitti amanu taheen, ka Rabbi irratti hassabatu taheen, gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, ma'siyaa isaa ta duraan dabarte Rabbiin isaa araarama jedhaniitiin jiranii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuuhu qiyaama kana irratti jabaatuun, halkan taraawiiha dhaabannee salaatuun nurra haa jiraatu. Wanni kun gartee fursaa jirtu saamatuun barbaachisaadha. Fursaa tana cufti keennaahuu haga dandeenneen akka saamannu. Shanaffaan dogoggora ulamaa'iin dubbatan irraa owqaata kana dayyacuudha. Owqaata, waytii kana dayyacuu. Waytii Ramadaanaa ka keessa jiran kana, keessattuu ashral awaakir kana, namtichaan taphaan fixuu, musalsala laaluun fixuu, karaa irra olii gad dhadhaabatuun fixuu, waan adda addaa gartee gaa wayta kan suuqa keessa deemanii waa bitannaa akkana taana jedhanii homa lallaaftutti waytii kana dabarsuun dogoggora hedduu namarraa argamu. Waytiin kun wayta Qur'aana qara'an, wayta salaata salaatan, wayta ibaadaa Rabbitti jabaatan, wayta kana keessatti jabaatuun nurra haa jiraatu. Waan kana eeggannee gartee gaa fursaa umriiti, hedduu namarran deebitu, wayta isiin nurra dhufte kana eeggannee itti dalaguun cufa keennarraahuu haa jiraatu. Jahaffoo waan dogoggora isaan dubbatan irraa namtichaan yoo Ramadaana guyyaa sooma oole galgala dhihana kana now'ii warra Rabbiin isatti kenne dhihana adda addaa qopheeffata, obborittillee akkasuma qopheeffata. Waa xiqqoo irraa nyaatanii waan hafe gartee gaa qumaamatti darbutu jira, waan hafe gartee gaa fuudhanii darban. Warri akkanaa kuni Rabbiin gartee Qur'aana isaa keessatti hin jedha, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, nyaadhaa dhugaa ni'maa nu isinii kenninerra israafan godhinaa. Gartee haga haguma itti hajamtan nyaadhaa, haguma itti hajamtan dhugaa, hagasumatti fayyadamaa malee waan hin dandeenye qopheessitanii eeganaa kaan darbuun kun israafaa eeggatu isinirra jira. Rabbiin irraa dhoorgeetiin jira israafarra. Beekuu qabna, yaadatuu qabna, nama meeqaatamtu wayta faxaru waan itti faxaru hin qabne, nama meeqaatamtu wayta obboroo ka'u waan nyaatu hin qabne. Ni'maa tana Rabbiin ar'a nu bira kaahee bor ni'maan tun nu biraa deemuun mala. Kanaafuuhu ni'maa tana uf biratti tiiysuun, eeggatuun isiidha israafarraa gartee gaa dhoorguun nurra haa jiraatu. Warra gartee gaa israafar Israafarraa ni'maa tana dhoorgee Rabbiin gartee gaa ni'maa dabaluuf Rabbiin nu haa taasisu. Torbaffon khaxa'a namni itti seenu irraa Ramadaana kana keessa namni gaariin akhlaaqni isaa jijjiirameetiin yoo gartee beelti itti dhagahamtee jettu, yoo dubbisa yookaa hin aaraa, yookaa hin lolaa, yookaa nama arrabsaa. Jiini Ramadaanaa ji'a akhlaaqa ufii keessa tolchuun barbaachisu. Rasuulli jedhaniitiin jiran, assiyaamu junna, soomni wanteedha jedhan, ka gartee ma'siyarraa nama dhoorgu, ka waa cufarraa nama dhoorgu jedhan. Rasuulli aadaaba soomaa nu barsiisaniitiin jiran. Nam tokko gartee Ramadaana kana keessa yoo namni isa arrabse, takkaa yoo namni isaan lole, Falyaqul inni imru'un saa'imun, ani abboo sooma qabaa, namaa wal arrabsuuf qophoo miti, namaa wal loluuf qophoo miti, na dhiisi jechuunii qabaahii jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Aadaaba soomaa irra akhlaaqa ufii tolchuun, wayta haasawan haasawa afaaniitiin haasawa bareeda namatti haasahuun, wayta dalagan dalagaa bareeda dalaguun nama soomu irraa barbaachisaadha. Waan akkanaa kana eeggatuu qabna. Rabbiin irraa nu haa tiysu. Akkuma kana akhiira irratti ulamaa'ii waan dubbatan irra, ji'a Ramadaanaa kana keessa hujjaa sooma qaba jechuutiin namni hedduun dalagaa isaa ka dayya'utu jira. Dalagaa tana wayta dalagu tagartee akka barbaachisutti hin dalayne, takkaa ka mulumaahuu dalagaa tana dhiisee taa'utu jira. Jiini Ramadaanaa ji'a ceem'aatii miti, ji'a dalagaati. Hedduun gartee gaa ulamaa anu dubara dura dabre, hedduun sahaabaadha, hedduun salafa keennaa ji'a Ramadaanaa kana keessa jihaada deemuu turan. Wanni jiini Ramadaanaa ji'a dalagaati jechuu irratti nu qajeelchu, futuuhaanni islaamaa hedduun gartee ji'a Ramadaanaa kana keessa argamte. Jiini Ramadaanaa ji'a keessallee soomanii keessallee waa dalaganii khayrii duniyaa fi aakhiraa nama gartee ji'a kana keessa dalagatee milkaahurraa Rabbiin nu haa taasisu. Darsii amma har'aa asumatti isinii dhaaba. Haga darsii biraatiin walitti deebinu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.